عيد يا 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 عيد، من العائدين من الفائزين، من العائدين من الفائزين، كل عام وانتم طيبين وانتم طيبين وانتم طيبين، كل عام وانتم طيبين، يا عيد يا عيد. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota caayaa diin Islaam hundi keessaniitu gartee baga Iida al Adhaa bara 1442 lakkoofsa hijiraatiin baga isiniin geenna. Akka kanattis lakkoofsa bara 2013 akka lakkoofsa gartee ganda keenyaattis baga isin geenna. Itti aansuudhaan gartee bara 2020 takkaan isiniin geenna, gartee Iida gammachuu, Iida laafiyaa isiniin jenna. Mee gaa duba gartee baleessa keenya kana mee eenyu isin jaam'aa kee? Hamdii eenyuti? Hamdii Tamaam. Hamdii Tamaam, mee gartee duba irraan tana gammachuu maal sitti dhagame guyyaa irraan tanaa? Wallaahi guyyaan irraa guyyaa hedduu takka bakka jechuun gammachuu takkaa nagareentu guyyaa kana dhagama. Ayyee. Guyyaan irraa kun guyyaa gammachuu, guyyaa aalii fi firaa fi saayiltoottan hundinuu walitti dhufanii gammachuu isaanii waliin qooddatan. Kanaafuu guyyaan kun guyyaa akka malee dabarsanii miti, guyyaa ittiin rabbi tokkichoomsan khayrii keessa dalagatanii jaa. Ayyee. Kanaafuu bageetti isin hin geenye jaa, kulli musliima hundaa'u, haadha abbaa kiyya, obbolee keessaa kiyya hundinuu bagaa jala guyyaa Adhaa ittiin isin geenye jaha, bara 1442 isin geenye isin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Mee amma deebi'u waan takka si gaafannaa, gaafii takka si gaafannaa, salphii meeqaffaa salaatte? Yoo beekte salphii meeqaffaa salaatte? Haqa Salphii irraa salphii irratti hin salaanne, namaan qaddamtu ture. Tajaajilaa turte jechuun. Eeyyee. Firii meeqaffaa uffatte? Shanaffaadha. Shanaffaa lakkoofsa sakattaa moo ka kophee eegu moo maal? Ka kophee eegu. Ka kophee eegu. Maasha Allah, gartee duba kophee eegee sakattaa olee, alhamdulillah rabbi irraa yaalatu. Obboleeyyan keenya islaamaa, sagantaa teenya duba gartee akkuma tufni jiraan ufaana turaan afeerraa keenya. Ammas duba gartee keessummaa aariif dannee dhufnee, gartee keessummaan keenya kun gartee duba fashii yookaan gartee fandishee musaa maqaa meeqa qabdi? Maqaa sadiin qaba. Haa, sadiin. Fandishee yookaan Musaab Fashii jedhama jechuudha. Moggaa sadii warra keenya moggaasan. Maal irra sii baasan fashii? Fashii jechuun nuti tarii mucaa ollaa kootii tokko maqaa fandisheedha. Maqaa ollaa sanii wajjin iddoo wal fakkaatu jedhanii fashii baasan. Akkasi. Atis imma gadi teessu, fashii jechuun waan namni tokko akkamitti bakka jiru ganna qabu jechuudha osoo hin finnee Fashii jechuun nama qoqqoflaa jechuudha. Ammaa qoqqoflatti hin gahuun agarra. Bashaasha namaa. Ayyee gaa duba gartee bashaasha namaa isin jaanii, duba gartee raan tana iida tana iida ladaa tana duba gartee akkam mee gammachuu maal sitti dhageemee jira mee gammachuu gammachuu? Guddaan dhagahamee, garuu har'a roobaan nu shaakalee. Shaakalli roobaa kanaan. Duba rooballi shaakalli roobaa tun masgida irraa wayii sin dhorkite. Hin dhorkine, wallaahi haala bareedaadhaan salaannee. Kanaafuu waan sitti dhageeme hawaasa keenya kanaaf himuu dandeessaa? Jechuun wanni hawaasa keenya dhaabu akka warra hamatu haa itti sana salaatu rabbi haa godhu. Amiin. Warra Amiin. deebi'ee salaatu rabbi haa godhu. Amma mee tanaafuu salphii meeqaffaa salaatte too? Har'a salfii meeqaffaatiin salaate, gama dhumaatiin tokkoffaatti salaate jechuudha. Gama dhumaatiin gama tokkoffaatti. Hawaasa keenya gaa duba gartee gama dhumaatiin tokkoffaatti Har tokko nama salaate. kaddame. Har tokkonis nama kaddamee ifis kaddamee jira. Tanaafuu gartee duba mucaan kun duba gartee fandishee moozina isaan. Moozina Masgidu Salaam jedhama. Masgidu Salaamii gartee duba moozina Masgidu Salaamii amma eegalee jira, fireeshidha. Tanaafuu gartee moozinummaa koorsii fudhatee waan jiru jecha. Ammas yeroo nan azaanu yeroo makribaaf shaayidha. Taan yeroo gizeen harkadhee haa taan. Amma yaa jaan sin gaafanne, amma nageetti obboleessa keessa sagantaa teenya akkuma itti fufte jirti. Sagantaan teenyaas gaa gartee duba akkuma itti fuftetti jirti. Obboleessa keenya maal tana gartee maqaan kamiin siin jaan? Adinaan Abdurrahman. Adnaan Abdurrahmaan, duba gartee maal arraan tana iida bara 1442 hijiraa. Mee egaa duba gartee maal si dhagame mee kanatti solaan ofirraa ol qabaa? Gammachuu Hirribaa haa ta'e? Eemma. Maatii miti hirribaa kunis namni nu haa hirribaa. Mee ati gammachuu maal si dhagame? Gammachuu guddaa na dhagahame, alhamdulillah. Kanaafuu duba gartee hawaasa keenya kanaan akkam jechuu barbaadde? Guyyaan irraa kuni guyyaa rafanii miti, guyyaa zikrii fi quraanaan. Maasha Allah. Rabbii keenya bannuudha. Guyyaan keessa rafnee khayrii dabarsinu hin ta'u. Guyyaan irraa kun guyyaa gammachuu, guyyaa gartee gammachuu. Zikirii keessa godhanii jechuudha. Akkana duba gartee iddana gammachuu bara 1442 haala gaariin ibsachuu feetaa jechuudha. Mee nama kamiin fa'aa gartee bagatti siin geechuu feete? Hiriyoota kiyya maraanuu, warreen musliimaa hundaanuu bagatti isiniin geeyya. Bagaa ta'uu gartee obboleessa keenya gaa gartee salphii meeqaffaa salaatte? Salfii an kaadimaan ture. Kaadima turte? Har'a gaa ijoolleen haasawis jiru guutuu kaadimaa jechuudha. Duba gartee obboleeyyan kan islaamaa, maashaallah, gartee mankudima kuddima jedhan, duba namni kaddamin immoo kaddamaa gartee duba jazaakallaa, duba gartee maqaan keenya jette? Adinaan Abdurrahman. Adinaan keenya gartee duba nageen nu tura. Na obboleessa keenya na wajjin turan affeerraa keenya laan gadhumaatti. Daawwattoota keenya gaa duba gartee sagantaan teenya akkuma itti fufte jirti. Amma gartee duba gurbaa keessummaa tokko gartee daldalaa bira inni jira gartee mee maqaan keenya isin jaan? Muraad Mahammad Naan. Sagalee. Muraad Mahammad Naan. Muraad Mahammad, duba gartee Iidal Adhaa arraan tanaaf illee akkam hangam takka gammachuu sitti dhageenye keessa? Gammachuun irra hedduu baay'ee na tole haala bakka haala rahmata rabbiitiin akkana rabbiin nu roobuudhaan baay'ee das na jaa ture. Akka jaalalaa kanaan nu gahuudhaan akkasumatti kun alhamdulillah ida rahmata ida akka ajaa'ibaatti kun gaggeeffachaa jirra. Mee duba gartee gammachuu irraa tana sitti ibsame kana hawaasa keenyaaf akkamitti jechuu dandeessaa? Mee eenyu faadhaan bagatti siin ga'e jechuu faa feete? Kun har'a daawwattoota keenya kana hundaanuu baga ittiin isiniin ga'e isiniin jecha akkasumatti uummatoo daawwattootaa fi uummatoo ulamootaa fi hundumaanuu baga isiniin ittiin ga'e jecha. Mee gaa duba gartee deebisaa tana yoo deebiste gaa waan gaarii harkattaa salfii meeqaffaa salaatu? Salfii lammaffaa irratti hin salaatu. Maashaallah, salfii lammaffaa salaatee badhaasni isaa kaardii qashuranii siin bita boodee.